Nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u daawwattoota keenya yeroo hundumaa Waaqayyo abbaan keenya gargaarsa guddaadhaan karaa isaa hundumaatti nu eegee addanaa waan nu ga'eef galanni guddaan isaaf haa ta'u. Yeroo adda addaa barsiisa ani kennu irratti gaaffiin adda addaa hin dhiyeessitu warra kana keessaanii waa muraasaa deebisa jedhee yaala har'a. Keessumaa waa'ee macaafa qulqulluu irratti duuka buutota 12 Iyesus Kristos waamee namoonni baay'een waa'ee kana na gaafachaa turanii har'aanis isaanuma irratti xiyyeeffadhee dubbachuun barbaada. Kana dura bakka adda addaatti barsiisa bal'aa laachaan ture karaa miidiyaa garuu hin darbine. Mee Waaqayyo abbaan keenya waa'ee kana maal nuun jedha? Waa'ee barattootaa miti amma. Yeroo macaafa qulqulluu keessaa waa'ee nama tokko arginu gara keenyatti deeffachuu. Anaan maal jedhaadha? Dubbii asii dubbifnee itti aanee immoo anaan maal jedhaadha? Luuqaas wangeela Luuqaas boqonnaa 6 lakkoobsa 13 hanga 15 irra jira. Duuka buutota waamaman akkuma kana Maatiyos boqonnaa 10 lakkoobsa 3 hanga 5 irra jira. Mee isa kanii Luuqaasiin nan dubbisa. Bariisifatees duuka buutota ofitti waame. Isaanis jedha Phexros, Indiriyaas, Yaaqoob, Yohaannis, Filiphos, Bartalemiyoos, Maatiyos, Toomaas, Yaaqoob, Simiyoon isa hinaafticha jedhamu, Yaaqoob obboleessaa Yohaannis, Yihudaa Asqarootuu Yihudaa jedha. Jaroota kana 12 Iyesus Kristos waame. Keessumaa Luuqaasii sirriitti ibsa. Duuka buutota ofitti waame isaan keessaas 12 fileedha. Yommuu akka jedhu jaroonni kun 12 qofa miti. Baay'ee turanii jechaadha. Akkuma kana hojii ergamootaa boqonnaa 1 lakkoobsa 21-22tti gaafa laallu bakka Yihudaa bakka buufachuudhaaf yeroo ergamoonni walitti qabamanii cuuphaa Yohaannisii ka'ee hamma du'aa ka'utti namoota nu wajjiniin turan keessaa filleetu itti daballa jedhanii namoota 2 carraa buusanii carraanii Maatiyaas irratti akka ba'e macaafni qulqulluun hin dubbata. Gaaffii guddaa nanarra gaafadhu tokko duuka buutota 12tu waamame. Wangeela garuu warra kana keessaa nama 2tu qofaatu barreesse. Mee taa'aatii ofis ilaalaa, ollaas ilaalaa, jireenya keessanis ilaalaa. Duuka buutota warra maqaa isaanii waame kana keessaa nama 2 qofaatu wangeela isa jedhamu ergaan jenne. Wangeela kan barreesse Yohaannisiif Maatiyos qofaadha. Luuqaasi kana keessa hin jiru warra waaman kana keessa. Akkuma kana Maarqoosi hin jiru warra kana keessa. Garuu warra bakkeedhaan akkasumatti Yesus Kristos duukaa bu'aa turan keessaa akka isaan ta'an macaafni qulqulluun nuuf ibsa. Mee sagalee kana Waaqayyo akka sirriitti nutti dubbatutti mataa keenya gadi qabannee Waaqayyoon kadhanna bakkuma jirrutti jechaadha. Abbaa galanni siif haa ta'u. Waamicha nuu gooteef kennaa nu keessa keesseef ayyaana nuuf laatteef kara keetti waan hir'iste hin qabdu. Har'as tokkoon nama isa kaan ijaartuu waldaa, isa kaan gargaaraa, isa kaan jaarsa waldaa, isa kaan lallabaa wangeelaa, isa kaan raajii, isa kaan ergamaa, isa kaan barsiisaa, isa kaan kennaa ayyaanaarra keesseettati. Waamuu qofaa miti kennaa laatteef kana godhaa jettee yaa Waaqayyo hunda keenya waamicha kanatti waamteetta. Maqaa gooftaa Yesus Kiristoosiin hamma xumuraatti warra si duukaa deeman keessaa tokko nu godhati. Ayyaanni kee nuuf haa baay'atu. Ati irratti mul'adhu nu barsiisi. Gidduutti karaatti hafne si harkaa fuunee immoo akkamitti utuu mul'isin keenye yaa Waaqayyo kan darbineef nu gargaari. Maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Sagalee Waaqayyoo kana gaafa ilaallu gaa namoota 12 kana gooftaan waame duuka buutuu jedhee waame baay'ee dhufe garasaa karaa karaatti waamaa akka inni ture macaafni qulqulluun hin dubbata.
garuu asirratti warra baay'ee dhufan kana keessa warra barsiisa Yohaannisis fudhachaa turan Iyyasuus Kiristoos duukaa deemaa turan keessaa duuka buutuu 12 filate. Maatiyos keessumaa akka jedha akka isaan hafuura xuraa'aa baasaniif dhukkubsatoota akka isaan fayyisaniif aboo kenneef jedha boqonnaa 10 lakkoofsa 5-6 aboo kenneefi waameetu ergateedha. Gooftaani har'as namoota baay'ee waameera. Waamuu qofa miti. Amma takka namni gara wangeelaan dhufa yookaan gara waldaa dhufa hin dhaga'a ayyaana naaf laatu jedha. Ayyaana naa eegii fudhatee booda immoo hammam akka inni deemu anis beekaa isinis beektu. Macaafa qulqulluu keessa beejaroota kana jalqaba laalla. Duuka buutonni 12 kun yeroo hundumaa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos wajjiniin kan deddeebi'aa turan. Gooftaa kana wajjiniin kan nyaatan kan dhugan dinqiin ni hojjetu hundumaa kan argan waan harkaan qaqqabatamu kan godhani karaa hundumaatti Iyyasuus Kiristoos waan tokko tuutti hin hir'isin kennaa kan laateef jechaadha. Yeroo waame jalqaba hin barsiise isaan bira turanii eggiisa bira turanii booda hin baratanii amala isaa yaada isaa hundumaa fudhatanii isa duukaa bu'an eggii duukaa bu'anii aangoo laatee fi erguu immoo jalqabe dhaqaa dhukkubsatoota fayyisaa seexana baasaa du'aa kaasaa jedhee aangoo laatee fi dhaqaniyyuu hojii hojjetanii akka isaan odeeffannoo fidaa turan macaafa qulqulluu keessaa nutti hima. Ammani asirra dhaabadhee maalan dubbachuu barbaada ergamoota 12 Phexros, Indiriyaas, Yaaqoob, Yohaannis, Filiphos, Bartalemiyoosiif Maatiyos, Toomaas, Yaaqoob, Simiyooniin haftichaa fi Yaaqoob obboleessa Yohaannis kan jedhamuuf Yihudaa. Warri kun 12 waamamaniiru. Wangeela fudhatanii ba'aniiru. Iyyasuus irraa dhaga'aniiru. Hamma xumuraattis duukaa deemaniiru. Karaattis kan gane jira. Deebi'ee kan shakkes jira. Garuu hamma xumuraatti duukaa deemaniiru. Xumura keessayyuu kan gane Yihudaa qofaadha. Warri hafan hojii ergamootaa boqonnaa 2 gaafa laallu nama 120 haadha gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos Maariyaamiin dabalatee jechaadha. Walitti qabamanii kadhachaa akka isaan turan eggii kadhatanii booda hafuurri qulqulluun dhufe akka irra bu'e. Hamma humna argattanitti Yerusaalemii hin bayinaa jedhe. Humnicha fudhatanii Yerusaalemii ka'aniitu hamma handaara lafaatti akka isaan adeeman macaafni qulqulluun hin dubbata. Garuu waan Yesuus irraa argan dubbachuun barbaachisaadha. Waan Yesuus irraa baran amma dhuga baatuu koo ta'a jedhe gooftaan Yesuus Kiristoos. Maal dhugaa baanaa waan argine qofaa dhugaa baana. Ittis hin daballu irraas hin kaasu. Gooftaani sobaan hin kabajamu. Waan argan garuu dubbachuun barbaachisaadha. Jaroota kana addana keessatti namoota 12 kana keessaa akka macaafni qulqulluun nutti himutti namoota 2 qofaatu wangeela barreesse. Yohaannis cuuphaani inni hin wareegame. Yohaannis inni wangeela barreesse kun gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa warra deemaa turan keessaa gara yaada isaatti gara laphee isaatti hiiqee kan jiraatu yookaan kan gooftaa jaallatu jedhee waa'ee isaa barreeffameeraaf. Warri kaanis akkuma kana gooftaa kana wajjiniin adeemaa turani. Yohaannis wangeela tokko barreesse achumaan hin teenye. Dhaggeeffadhaa. Achi immoo ergaa Yohaannis kan jedhamu sadansaa barreesse. Ergaa Yohaannis duraa, ergaa Yohaannis lammataa, ergaa Yohaannis isa sadaffaa barreesse. Waggaa 85 isaatti dulloomaa qabaniitu mana hidhaa galaana walakkaa lafa namni dhaqee keessaa nama gaafachuu hin dandeenye keessaa ba'uu hin dandeenye keessatti jaarsa kana achitti qabanii gaafa isaaniidhaan guyyaa gooftaatti hafuuraanan tureedha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 irratti ilaa dhaggeeffadhaa. Tokko imaanaa fuudhee hamma dulloomee lafeensaallee dadhabutti
hamma barri isaa xumuramutti gooftaa wajjiniin jiraachuudhaaf yeroo gooftaan biyya lafaa ture illee itti hiqee isa Yesuusiin jaallatudha Yohaannisiin. Kanaaf ergaa isa kan wangeelaa qofatu hin ta'in wangeela tokkoof ergaa sadiif xumura dookumentii addunyaa lafaa ittiin xumuramu mana hidhaa keessa taa'e egaa onaa dhume na sassaabiitu hin ta'in waan hafe jira jecha jettu qabdaa jedhee gooftaa gaafa eeggatu gooftaan mul'ata Yohaannis isa biyyi lafaattiin xumuramu boqonnaa 22 kan qabu fuudhee harka isaatti akka laate macaafni qulqulluun nutti hima. Tokko jireenya isaanii keessatti akkas amanamanii fi gooftaa wajjin deemanii galgalli isaanii tolee mana hidhaa sana keessatti isa hidhame kana dookumentii isa xumuraa kana fuudhee ba'e. Warra akka Indiriyaas faa warra akka Bartalemiyoos faa isaan ergaa gooftaa harkaa fuudhan eessa akka isaan ka'an eessa akka isaan jiran maal akka isaan hojjetan wanti nuuf ta'e hin jiru jechaadha. Waaqayyo dookumentii tokko lafa akka keenye darbinu barbaada. Waa'ee gooftaa dhugaa gooftaa yooma akka koo kana miidiyaa irratti dubbattu hin qabdu taate ollaan mandara kee guutummaa jiran kun gooftaa warri hin dhageenye isaaniif ati miidiyaa guddaadha. Haa amanus haa dhiisus amma dur maal goona teenyee namoota wajjiniin atakaaroo qaban kun akkas hin taane taabonni hin jiru maaramiin akka taate isa kana jenna miti hannurraa barbaachisu Iyyesuustu gooftaadha dhugaannis jireenyis karaanis isadha yottee yotti himte innati yaada garaasaa keessa buuste namicha sana hin amansiisa. Ji'a 2 ta'aa laataa dhugaa tokko isiniif ba'een ture nama tokkofa wangeelaa dhugaa ba'e atammayyuu achi jirtaa achan jiraa gooftaa baduukaan jiran bitatteettaa makiinaa bitatteettaa mana akkas akka godhatteettaa ilaan kanan qaba jennaan ati qabeenya qabda malee jireenya hin qabduun jedheen. Hiriyaa kooti wajjiniin guddanne barsiisaa yuunivarsiitii baay'ee cimaadha sammuu guddaa qaba. Qabeenya qabda malee jireenya hin qabdu maal jiraachaan jiraminii kunoo nan nyaadha nan dhuga mitii naan jennaan ilaan jedheen. Buddeen nyaattee bishaan dhugaa jirta jireenya jiraachaa jirta akka wangeelaatti du'aadha ati jedha macaafni qulqulluun namni kiristoosiin hin qabne jireenya hin qabu jedha. Kanarraa kan ka'e ati du'aadha malee jireenya hin qabdu sagaleen waaqayyoo du'oota taatanii utuu hin jirtanii jedha Efesoon boqonnaa 2 irratti du'aa taatanii utuu jirtanii kiristoosii wajjiniin jireenya isiniif kenne jedha waan ta'eef du'aa taanee utuu jirru kiristoosii wajjin jireenya nuu kenna jechuun jireenya hin qabnu wayyaaffachuu dandeenya nyaata nyaachuu dandeenya digirii dooktireetii maastarsii barachuu hin dandeenya profeesarii ta'uu dandeenya garuu jireenya hin qabnuun jedheen. Attamitti meennaan kottu tokko jennee jalqabna. Yommuu muka kanarraa nyaattu du'a duutaa jedhame Addaami macaafa qulqulluurraa hin amantaa kana jennaan maal nama macaafa qulqulluutti nama namayyuu amantii qabaa jedhe. Ilaagaa muka sanarraa gaafa nyaate du'eeraa jennaanii hin duunee naan jedhe. Eeyyee du'a jechuun akka macaafa qulqulluutti du'a laman beekaan. Tokko du'a isaa waaqayyoo wajjiniin gargar ba'uun du'adha akka macaafa qulqulluutti. Hafuuraan du'u jireenya keessaa ba'u Iyyesuus Kiristoos gaafa gara biyya lafaa dhufe wangeela Yohaannis boqonnaa 10 irratti ana karaan ana dhugaan ana jireenyi jedhe. Namni karaaf dhugaaf jireenya keessaa waan ba'eef ulfina keessaa waan ba'eef ayyaana waaqayyoo keessaa waan ba'eef jiraataan jedhamu. Obboleessi tokko utuu gooftaa Yesuus Kiristoosii wajjiniin deemu na duukaa bu'i jennaan akka jedhe dhaqeen abbaa koo awwaalladhee dhufaa jedhe naannaa sanatti olaaltan abbaa isaa du'ee mana jira miti reefa lafa kaa'ee dhufe miti silayyuu mee amma abbaan koo jiraatutti abbaa koo xooree abbaa koo qallabeenii booddeen dhufa gara wangeelaatti waan jedhe fakkaata.
Gooftaan Yesuus garuu akka jedhe du'oota du'oonni haawwaalanii dhiisii na duukaa bu'eedhe. Ilaale abbaan isaa du'aadha jechaadha. Haati isaa du'aadha jechaadha. Garuu du'aa gaafa jedhamu reeffan lafa jira miti. Jireenya qabu hin qotatu, hin haramatu, hin meefatu, hin galfatu, hin nyaatu, hin fuudhu, hin dhalchu, sanyii iyyuu horanii jiru. Garuu jireenya hin qaban jedha wangeelli. Namni jireenya hin qabne gooftaa Yesuus Kiristoosii wajjiniin hin jiru jechaadha. Maal jechuun barbaade? Isa Kiristoos irraa fuune kana, gargaarsa Kiristoos irraa arganne kana, waan Kiristoos nuu godhe kana gadi baasnee waa mul'isneerra moo akkuma jaroota kana awwaallee utuu waan tokko hin dubbatin irra darbine? Ilaa namoota 10 kana keessaati nama 8 Indiriyaas, Filiiphoos, Toomaas, Bartaleemiyoos, hinaafticha Simi'oon isa jedhamu, Yaaqoob ilma Ilfiyoos, Yihudaa isa Yesuusin gara xumuraatti gurgure, Maatiyaas isa xumura carraan ba'eef. Hojii ergamootaa boqonnaa 1 irratti dhaxxanii gaafa laaltanii namoota filatame fuula gooftaa gadi jedhanii kadhatanii bakka Yihudaa isa nu jalaa bade nama nuu buusi jedhanii adaraa wangeela kanaa eenyutti laanna gooftaa jedhanii kadhatanii Waaqayyo kadhannaa keessa mul'ata fide achii booda ixaa buusanii carraanuu isaaf ba'e. Garuu waan fuudhe lafanni kaa'ee waan beeknu hin qabnu. Akka barumsa teoloojii barannetti tarii Ibroota isa barreessee laataa jedhu baay'een namaa kan itti walii galan garuu ergaa gara warra Hibrootaatti kan barreesse sirriitti warra Hibrootaa kan beeku barumsa isaanii miilla Gamaaliyaal jala taa'ee kan barate kan mana Waaqayyoo keessatti bishaate qancaree guddate ergamtichi Phaawulos akka barreesse evidensii baay'ee qabna jechaadha. Karaa baay'ee waan dhugaanuu ba'utu jira. Achi keessa hin seenu. Har'aati adaraa fudhatte. Yaa Waaqayyo harka na qabi wangeela kee lallabaa. Mee na gargaari jettee kan kaate. Waaqayyo immoo si gargaaree balbala adda addaa sitti banee qabeenya adda addaa siif kennee lakki ani wangeelaawwi miti. Ani wangeela lallabuun beeku. Ani hojiin koo daldalaadha yookaan naggaadeedha. Yookaan ano barsiisaa barumsuma idileen barsiisa malee waa'ee wangeelaan beeku jechuu dandeessa ta'a. Garuu macaafni qulqulluun akkasiin jedha. Ergaan irraa fuute kana eessa keessee siin jechaa jira har'a akka warra harkaa fuudhee karaatti hafee jechaadha. Hojii ergamootaa boqonnaa 1 irratti gaafa ilaallu jaroonni hafan kun walii wajjiniin kadhatanii mul'ata fudhatanii hafuura qulqulluun guutamanii baay'ee na dinqanaan hafuura qulqulluun guutamanii afaan haaraa haasa'anii abiddi tokkoon isaanii irratti mul'ate abidda mul'atuun dibamanii kan nama dhibu hojii jalqabanii ari'atamanii ibidda gurguddaan isaan duukaa deemaa kan ture. Seexana kan baasaa turan, dhukkubsataa baay'ee kan fayyisaa turan. Ilaa kana gooftaatu na keessa kaa'ee kanaanan kana godhe jedhanii utuu waan tokko dhalootaaf hin dabarsin imaanaa Kiristoos isaanitti laate lafa isaan buusan bakka isaan buusan dhibamee kan hafe namoota 10tu jiru jechaadha. Isaan kana keessa Yaaqoob obboleessa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii fi Yihudaa obboleessi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos obboleessa gaafa isin jedhu Yihudaa obboleessa Yaaqoob jedha sagalee Waaqayyo. Yihudaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti gaafa laaltanii Phaawulos gaafa hafuura qulqulluudhaan guutamee wangeela lallabaa ture duuka buutota keessaan barbaade nama dhabeedha. Galaatiyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 18-19 ilaaltanii namoota keessaallee obboleessa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Yaaqoobiin ala nama tokko hin argineedha.
obboleessa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos adda baasee dubbata. Yaaqoob immoo obboleessa Yihuudaa akka ta'e macaafni qulqulluun waan nuti dubbatuu fi jaroonni kun lamaan ergaa barreessaniiru. Ergaa Yihuudaa, ergaa Yaaqoob kan jedhu. Akkuma kana Phexros ergaa fudhate keessaa mul'ata fudhate keessaa wangeelatu hin ta'in baay'ee maqaan isaa macaafa qulqulluu keessatti kan dhugaa ba'ameefii ture. Bishaanirrallee kan deeme Maatiyos miti. Bishaanirrallee kan deeme Luqaasis miti. Maarqoosis miti. Bishaanirra kan deeme Phexrosidha. Garuu ergaa lama qofaa barreessee darbe wangeela keessatti. Yohaannis garuu akkuma isaa qixxee dhaga'ee, qixxee dinqii argee, qixxee seexana baasee hojii gurguddaa hojjete. Wangeela tokkoof ergaa sadiif mul'ata Yohaannis walitti qabaa abbaa wangeelaa Yohaannis kan jedhamtu barreessee darbe jechaadha. Wanta tokkoon isinitti himuu barbaada. Iyesuus Kiristoos nama tole jedhee isa duukaa deemeen balbala baneetti gadhiisa firoota ko. Utuunni nama ari'atu karaatti itti mul'ate hojii ergamootaa boqonnaa 9 irratti nama jijjiirame Saa'ol kan jedhamu yookaan ergamaa Phaawulositti maqaan isaa kan geeddarame. Waaqayyo gaafuma jireenya namaa geeddaru maqaa namaa geeddara jalqaba. Maqaa namaa geeddara. Anaafuu maqaan geeddarameera. Lallabaa wangeelaa jechuun mataan isaa jijjiirama maqaati. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Ilaa geeddaree Yesuusitti hiiqee itti maxxanee deemuu gaafa inni jalqabu. Ergaa 13 dhaggeeffadha. Ergaa 13 dudduuba duuka buutota warraa waan tokkoon barreessinii dhufe Iyesuus Kiristoos duukaa bu'aan ture kan isin dhibu. Akka Maatiyaas fa'a dhuga baatuu cuuphaa Yohaannisii ka'ee nu wajjiniin ture jedhaniiti kan isaanii achirratti isa filatan. Cuuphaa Yohaannisii ka'ee dhuga baatuu guddaa ture namni kun achitti dabalame. Garuu inni kun akkamitti baruma Iyesuus Kiristoos du'ee du'aa ka'eera jedhaniyyuu ari'ataa ture. Garuu hin amane harka isaa laate gara gooftaa keenyaa Iyesuus Kiristoos dhufe. Iyesuus ayyaana irra kaa'e. Biyya keessatti reebamaa, tumamaa, al tokko tokko immoo du'eera jedhanii dhiisanii isaan deeman Waaqayyo achii kaasaa ergaa 13 tarii kan Ibrootaa dabalatee ergaa 14 barreessee nama darbedha. Waaqayyo kennaa adda addaa nuuf kenna firoota ko. Kennaa sanaan gaafa hojjennu nuu dabalama. Takka mul'ata tokko gara keenyatti dhufe isa qabannee teenya taanaan mul'ata addaallee fudhachuu hin dandeenyu. Yaadi tokko keessa keenya dhufe isa qabannee teenya taanaan waan hambira nu bira dhufuu hin danda'u. Kun immoo maal daangessaa? Eebba daangessa. Eebba Waaqayyo nutti laatu tokko daangessa. Namoonni keenya maaliif hin eebbifamnee jennee of gaafanne eebba keenyatu daangee jira. Maaliif isa Waaqayyo nu keessa kaa'e dabarsinee ilaalle eebba dabaraa nuu kennuu hin danda'u Waaqayyo. Kan xinnootti amanamutu guddaatti muudamaa jedha macaafni qulqulluun. Xinnoo sitti laatame. Amma neddanaa wangeela lallabii dhaqeetii wangeelaa ta'e raajii ta'e miti. Waanuma Waaqayyo sitti kenne. Karaa kee ergaa Waaqayyo karaa saaqe. Isuma dhaqiitii darbadhu Waaqayyo immoo dabalata kan biraa siif laata. Maqaan Waaqayyo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Har'a namoonni keenya hundumtu Waaqayyoon tajaajiluu hin barbaada. Hundumtuu hin barbaada. Garuu tokko jedhee jalqabuu dadhaba. Ilaa amma namoonni baay'een jiru. Miidiyaa baay'ee wajjiniin nan hojjedhan. Namoota adda addaa wajjiniin nan hojjedha. Waan qabaniin bira dhaabatu. Qarshii qabaniin bira dhaabatu. Tokko maal godhaa? Birriin qabu beekumsan qabu nan si bira dhaabbadha. Siin gorseedha. Kunis kennaa cimaadha. Tokko immoo hojiidhaan si bira dhaabbadhaadha. Warra Waaqayyo erga duukaa jechaadha. Gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa dubartoota 4 ture. 4 isaanii qabeenya isaaniitiin tajaajilu turanidha sagaleen Waaqayyo. Waama danda'aniin tajaajilu. Waaqayyo dirqama dhaqiitii waltajjiirra dhaabadhuu naa lallabisiin hin jenne. Waltajjiirra kan dhaabatu qabaa, kan luba godhu qabaa, kan ergamaa godhu qabaa, kan raajii hundumtuu kennaa adda addaa qaba. Kennaa tokko garuu qabdaati. Mana jirtu jiraadhu, iddoo jirtu jiraadhu. Kennaa tokko Waaqayyo si keessa kaaya. Isaan hojjetteetta yoo isaan hojjetteef sii dabalama. Sagaleen Waaqayyo akka jedha. Isa qabuuf
hin dabalamaedha. Barsiisa guddaa godhee dhiyeesseera kana dur. Isa qabuuf ammayyuu hin dabalama. Isa hin qabne inni jedhu. Isa tokkitti himatti laatamee jechaadha. Isumaanuun hojjenne kan inni qabu iyyuu harkaa fuudhee isa qabuuf dabalameedha sagaleen Waaqayyo. Kanaaf obboleettii amma teessee na dhaggeeffatu, obboleessa amma teessee na dhaggeeffatu, abbaa koof haadha koof ergaa guddaan isinii qaba. Takka takka waa maana harkaa badee, maan milkaa'uu dhabee, maa karaan natti cufamee, nan hojjedhu maalii fi furmaata dhabe kan jettan yoo jiraattanii macaafa qulqulluu takka jedha. Isa sitti kennameen akkaataa sitti kennametti hojjettee ta'uu ta'e hin milkoofta malee milkaa'ina hin dhabdu. Waaqayyo har'a namoota baay'eetti imaanaa laattate. Inni kaani akkaataatti hiika isaa wallaalee qabeenyi harkaa kan bade yookaan harkaa kan bittinnaa'e abaarsaaf illee kan ta'e jira. Iddoo guddaa Waaqayyo kaa'e Waaqayyoon dhaga'uu diduurraa kan ka'e iddoo gadiitti kan bu'ee jira. Obboleessa ko, haadha ko, abbaa ko, ergaa Waaqayyo isinitti kenne bara xumuraallee umurii keessan xumuraa jalallee hojjechuu dandeessu. Isa meerre maalan sitti laadheedhee guyyaa tokko si gaafachuun isaa nafu Waaqayyo. Maal natti laattee yooma afaan haaraa haasa'ee yooma mul'ata arge jenne jalaa ba'uu hin dandeenyu. Gooftaan kallattii baay'ee nan tajaajilama. Egaa duuka buutota kanaan qabee waanan isinitti himuu barbaade duuka buutota 12 keessaa kan wangeela barreesse nama 2 jedhe. Kan ergaa barreessan warra akka Phexros, warra akka Yaaqoob, warra akka Yihuudaa ergaa kan barreessan jiru. Haadhuma isaa ciraa isaa immoo waama tokkotuun barreessin lafa isaan lixanii lafa isaan gaa kan nuyi dhabne macaafa qulqulluu keessaa baay'eetu jiru. Waaqayyo ergaa sitti kenne ati eessa keessa? Mana barumsa hojjettu keessatti, gabaa teessee nagaddu keessatti, suuqii qabdu keessatti, faabriikaa qabdu keessatti hojii Waaqayyo hojjechaa jirta. Dandeettii keetiin hojjechaa jirta. Beekumsa keetiin hojjechaa jirta. Hamma dadhabbii koo kana keessatti waggaa 4 kana guutuu jechaadha. Kara televizyiina mo'aa kana ergaa Waaqayyo na keessa kaa'anii dabarsaa jira. Kanaaf firoota koo qilleensa barbaada kun immoo mee carraa kanaan kan carraa argattan torbeetti ji'atti birrii 10,000 kaffalama. Isa namni taa'ee isinitti lallabu kan ji'atti birrii 10,000 kaffala. Mee qabeenya keetiin na bira dhaabbadhuuti ergaa kana na wajjiniin nama biraan ga'i. Mul'ata kana ana wajjiniin nama biraan ga'i. Waaqayyo hojii koo naa hojjettedhe badhaasa bar tokko warra isaaf hojjetanii wajjiniin harka kee keessa kaa'a. Si eebbisaa jechaadha. Fuula isaatti amanamaa taatee gonfoo warra ulfinaaf ta'uu argattaa jechaadha. Waaqayyo anaanis isiniinis gonfoo kanaan nu haa ga'u. Isa dhageenya nuuf haa eebbisu. Torban kana sagalee Waaqayyoo walii wajjiniin hin ilaalla itti fufnaa. Sa'atiima kanatti torbanarraa deebinee wal argina. Naafis Waaqayyoon naa kadhadhaa. Biyya keenyaafis hin kadhannaa. Waaqayyo nu haa eebbisu. Meen galateeffanna. Yeesoo hundumaa dandeessu yaada qabda, haasaa qabda, qabeenya qabda, mul'ata qabda. Nama biraan akka nuyi geenyu barbaadda. Akka dhanneetti nuyi nama qabnu barbaadda. Namni isa bira ga'e immoo hin jijjiirama. Akka dhalli namaa jijjiirame galata kee jedhee galata isa sirrii garaasaa irraa si galateeffatu barbaadda. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dubbii nutti dubbatte kana nu keessatti eebbisi ati. Maalan sitti laadhe akkati naan hin jenne waan atti natti laatte hunduma dhaloota biraan ga'uu akka hin danda'u. Maqaa Yesuusiin anaanis gargaari warra na dhaggeeffatan gargaari. Ameen.